Kaaba Shaggar Kuyyuu keessatti namoota nagaa afur waraana mootummaa Itiyoophiyaatiin albeen qalamanii ajjeefamuun dhagahame. Haalli Oromiyaa keessaa akkaan yaaddeessaaf ulfaataa ta'aa kan dhufe waraanni gara jabummaa daangaa darbeen guutame mootummaa Itiyoophiyaan uummata Oromootti bobba'ee yakka akkaan sukkanneessaa guyyaa guyyaan raawwatu jabeessee itti fufuusaa kan ibsu gabaasni arganne tibbana haala sukkanneessaan Kaaba Shaggar aanaa Kuyyuu keessatti Oromoota afur albeedhaan qalee ajjeesuun himameera. Gochaan rifaassaa kun amajjii 8 bara 2023 Kaaba Shaggar Salaalee aanaa Kuyyuu ganda Darroodaan Isaa jedhamu keessatti dargaggoo sadiif dubartii tokko irratti waraana PP'n raawwachuun gabaafameera. Namoonni haala sukkanneessaa ta'een albeen qalaman kunneenis reeffa isaanii hallayyaatti kan darbataman ta'uu gabaasi keelloon argate ni ifoomsa. Ajjechaa gara jabinaa miira namummaa mulqamee raawwatame kanaan namoonni lubbuun isaanii dhaban Shaambal Abdii Saasaffaa Jarman Baayuu ganda Darroo Birbirsaa fi dubartii Qananii jedhamtu ta'uu odeeffannoon arganne kun mirkaneesseera. Akka jiraattonni jedhanitti namoonni ajjeefaman kunneen hirmaannaa siyaasaa kamuu kan hin qabnee fi Oromummaa qofaan yakkamuun kan ajjeefaman ta'uun himameera. Duula hamaa Oromummaa dhabamsiisuuf taasifamuun qe'ee fi mandaroonni Oromoo hedduun gaaga'amaa hamaaf saaxilamuun kan itti fufe yoo ta'u ajjechaan nama sururan namoota ciibsanii gorra'uu dabalatee hawaasa nagaa Oromoo irra ga'u ammallee daangaa darbuun itti hammaatee jiraachuusaas gabaasichi akeekeera. Uummanni Oromoo duula jibbaata sabicha dhabamsiisuun qabeenyaa dhaabbataa Oromoon qabu lafa dhuunfachuuf taasifamaa jiru kana dura dhaabbachuu akka qabus gabaasni arganne kun yaadachiiseera. Illuu Abbaa Booraa keessatti waraanni mootummaa nama nagaa ajjeesee reeffasaaf qarshii 10,000 gaafataa jiraachuun gabaafameera. Ajjechaa fi dararaa hawaasa nagaarraan ga'uu jabeessee kan itti fufe waraanni mootummaa Itiyoophiyaa godina Illuu Abbaa Boor aanaa Daarimuu keessattis gochaa saammeessuun dhaga'ame. Waraana bilisummaa Oromoo dhabamsiisuuf irra deddeebiin duula waraanaa gaggeessuun karoora yeroo gabaabaa gidduutti fixuu jedhu qabatee ifaajii milkii maseenee taasisaa kan tureef jiru mootummaan Itiyoophiyaa loltoota hedduu uummata Oromootti bobbaasuun dararaa fi ajjechaan daangaa darbe akka raawwatu taasisu cimsee itti fufeera. Kutaalee Oromiyaa hundaa keessatti gochaalee sukkanneessaa raawwatuun yeroo adda addaa hawaasarraa komiin kan irratti ka'u waraanni PP godina Illuu Abbaa Booraa ona Daarimuu ganda Beenaa Sadaffaa jedhamuun beekamu keessatti amajjii 8 abbaa maatii kan ta'e obbo Darajjee Girmaa nama jedhamu mana isaatti itti seenanii qabuun erga dararaa turaniin booda amajjii 9 ajjeesuun gatan. Reeffisaas akka awwaalamni taasifamuun reeffasaa kennuuf qarshii kan gaafatan yoo ta'u kadhaa maanguddootaan maallaqa 10,000 kaffaluun reeffasaa kaasuun akka awwaalamu taasifamuunis dhaga'ameera. Haaluma kanaan maatii obbo Darajjee isin deeggartoota waraana bilisummaa Oromooti jechuun dararaa hamaa irraan ga'aa jiraachuunis dhagahameera. Waraanni mootummaa Itiyoophiyaa dararaa hawaasarraan ga'u ammallee itti fufuusaa kan ibsu gabaasichi maqaa deeggartoota waboo jedhuuni. Duulli waraana bilisummaa Oromoo dhabamsiifna jedhu irra deddeebiin mootummaa Itiyoophiyaan baname tibbanas itti fufee jiraatullee waraanni bilisummaa Oromoo haleellaa giddugala Oromiyaa bakkeewwan hedduutti gaggeessaa jiruun injifannoo gonfachuu beeksiseera. Waraanni bilisummaa Oromoo lola gaggeessaa jiruun milkaa'uusaa gabaasuu kan itti fufe haalli sochii waboo kan baroota darbaniirraa akkaan caaluuf haalaan dagaaguusaa hawaasa dabalatee qaamoleen adda addaa simaa jiru. Akka kanaan tibbana lixa Shaggar bakkeewwan hedduutti waboon loltoota mootummaa Itiyoophiyaa hedduu isaanii ajjeesuun meeshaa waraanaa hiikkachuu ifoomseera. Miidiyaa waboon dhimma itti ba'u waraanni biyyoolessa Oromiyaa injifannoolee waboon galmeessi kan gabaase yoo ta'u maqaa duula jibbaataatiin kaaba impaayiritti irraa Oromiyaa irratti waraana isaa kan bobbaase PP'n aanaa Amboo gandoota Waddeessaarraan sochii taasisanii turan amajjii 9 bara 2023 sa'a booda haala saafaanjaa'uun waboon adamsee lolatti banuun hedduu isaanii ajjeesuun himameera. Lolli kunis naannicha bakka ganda Kaarraa jedhamutti kan gaggeeffame ta'uun eeramee jira. Itti fufuun achumatti kanneen ittisaaf bobbaafaman hedduu isaanii ajjeesuus gabaasee jira. Dabalataan lola biraan aanichuma ganda Galaan Waddeessaa bakka addaa Baggaloo fi Dhagaa Adiitti lolameen gaaga'ama cimaa ergamtoota PP irraan ga'amuusaa maddi keenya kun ifoomseera.
Haleellaa kana itti fufuudhaan kaleessaa amajjii 10 bara 2023 lixa shaggar aanaa ilfataa ganda goommoo saasaxoottis haleellaa guddaa waraana mootummaa irratti fudhachuu waboon beeksiseera. Gama biraatiin amajjii 10 bara 2023 lixa shaggar aanaa jalduu magaalaa jalduu fi quubsuma kooluurraa waraana PP wal dhuunfachuun gara ganda hindee dooraatti ganamaan socho'aa jiran irratti dhukaasa banuun waboon hedduu isaanii irraa ajjeesuun gabaasameera. Lola kanaan marsaa lamaaf waboon kan lola bane yoo ta'u humna waraana PP magaalaa jalduu quubsuma gobaaxaa fi waajjira poolisii aanaatti wal funaanuun deemaa turan bakka addaa laga goodaas raachaa jedhamutti haala akkaan jabaateen haleeluu sifoomseera. Lola guyyoota lamaan darban kana adeemsifameen waraanni bilisummaa Oromoo humnoota waraanaa PP hedduun du'aaf madoon adabuu yoo himu meeshaalee waraanaa hedduu ta'anis irraa eeggachuu gabaasameera. Mootummaan Itoophiyaa kaaba biyyattii Tigraay qofaa keessatti sababa waraanaan maallaqa doolaara biiliyoona 28 dhabuunsaa kan himamu yoo ta'u waraana miira maallaqa dhibdeen itti seenamee kasaaraa guddaaf saaxilamuutu himama. Ta'ullee ammas taanaan kasaaraa waraana sanaarraa barachuu dadhabuun Oromiyaa keessatti itti cichee lola gaggeessuu jabeessuusaaf haalaan qeeqamaa jira. Oromiyaa keessatti waggoota 2-4 oliif waraana dhaabbataa waboof humna waraana PP gidduutti kan adeemsifame yoo ta'u waraanni mootummaa kumoota dhibbaan lakkaa'aman lola Oromiyaa keessaan barbadaa'u akka noolletu himama. Mootummaan Itoophiyaa kasaaraa waraana saarrageerraan kan kee konkolaattota waraanaa dhabuutiin abbootii qabeenyaarraa humnaan konkolaataa fudhatee geejjiba waraanaa gaggeessaa jira. Waraana hamaa keessa kan jirtu Itoophiyaan hanga namoonni dinagdee tilmaamanii ol qabeenyi ishee haalaan barbadaa'u mallattoon agarsiisan mul'achuu eegalaniiru. Nageenyaan dhibdee biyyattii keessaa furuu diduurraa akkasuma gaaffii mirga sabootaa ukkaamsuun afaan qawween qabatee gad kan ba'e sirni bulchiinsa PP Oromiyaa fi kaaba biyyattii keessatti qisaasama guddaa tilmaama kennamaa jiru ol isa mudachuun gabaafamaa jira. Mootummaa Itoophiyaa kanaan dura konkolaataa waraanaa gosa gosaan qabataa kan ture yoo ta'u amma dhiyeenya kana konkolaattota waraanaa kana dirree lolaa irratti duraa barbadaa'u irraa kan ka'e waraana isaa bakkaa bakkatti sochoosuuf akkaan rakkataa kan jiru ta'u maddeen odeeffannoo keelloo ni akeeku. Haala kanaan erga konkolaattota waraanaa dhabeas gara konkolaataa geejjiba uummataatti waggaa tokko as kan deebi'e mootummaan Itoophiyaa konkolaataa deddeebisaa uummataa daandii dheeraa deeman taataa kan jedhamu fayyadamaa ture. Dhiyeenya kana immoo taataan kunis haalaan argamaa kan hin jirre qabeenyaa namoota dhuunfaa magaalaa keessaa hojiirraa dhaabuun konkolaattota akka Isuuzuu FSR Sinotiraakii dabalatee humnaan abbootii qabeenyaarraa fudhachuun waraana isaa geejjibsiisaa kan jiru ta'uu maddeen amanamoon keelloo miidiyaaf gabaasaniiru. Haalli kun kan agarsiisu dinagdeen biyyattii hangam gaagaamaa akka tureef waraana dhuma hin qabne kanaan kasaaraa himamsaan olii mootummaa Itoophiyaa mudachuusaa mul'isaa jedha odeeffannoon nu ga'e. Mootummaan Itoophiyaa konkolaataa waraanaa dirree lolaa irratti dhabuu itti dabalees taataa kan jedhamu konkolaataa deddeebisaa uummataa hedduu ta'es lola kanaan akka mancaafaman taasisuurraa amma immoo kan namoota dhuunfaa gargaaramuun innis akka barbadaa'u taasisaa jira jedha gabaasni achi bahu. Namoonni dhuunfaa konkolaataa daldalaa qaban duraa humnaan qabanii dirqama deemaa jechuun konkolaachiftoota isaanis kan dirqamsiisan waraanni biltsiginnaa qabeenyaan uummataa kun yoo mancaafames maalna dhibdeen akka galagalaniin laalletti himamaa jira. Kana baqachuuf namoonni hedduu hojii dhaabuu fi yeroo dirqaman akka qabanillee gabaasni keelloon argate foomsee jira. Lolli biyyattii keessaa boqonnaa biraan tasgabbii waan fudhate fakkaatus kan Oromiyaa keessaa akkuma duraatti hammaatee kan itti fufee jiru ta'uu gabaafameera. Kaaba Itoophiyaatti nagaa buusuuf dhiyeenya erga walii galteen mallattaa'een booda waraanni TPLF meeshaa waraanaa gurguddaa hiikkachaa jiraachuun isaanii gabaasame. Waraana waggaa lamaaf kaaba Itoophiyaatti mootummaa Itoophiyaa fi TPLF gidduutti gaggeeffamaa tureen manca'insi qabeenyaa doolaara biiliyoona 28 ga'u biyyattii mudachuu fi lubbuun namoota 600,000tti siqu darbuu akka nolle kan himamu dhiyeenya marii nagaan rakkinicha akka hiikkatuuf waliigalteerra erga ga'ameen booda TPLF meeshaa waraanaa gurguddaa hiikkachaa akka jiran gabaafameera. Meeshaa waraanaa hiikkachuun TPLF kunis akkaataa waliigaltee mootummaa Itoophiyaa fi TPLF waliin irra ga'amee bu'uura godhachuun akka ta'etu himama. Gareen to'annoo gamtaa Afrikaa kaleessaa amajjii 10 bara 2023
ibsa maqaleedhaa kenneen qaamoleen lamaan waliigaltee Pretoria fi Nairobi ragaan hojiirra oolchuu eegaluu dubbateera. Meeshaa lafa kaa'uun ala humnoota alaa naannoo Tigraay keessa jiran baasuu eegaluu ibseera. Gareen to'annoo gamtaa Afrikaa meeshaalee waraanaa yeroo kennaman taajjabneerra jechuu isaanii televezyiiniin Tigraay gabaaseera. Sagantaan meeshaa lafa kaa'uu yookiin waraana Itoophiyaaf kennuu magaalaa Maqaleerraa kiiloomeetira 30 fagaattee kan argamtu Aguleet eegalu ammoo Rooyitersitu gabaase. Aangaan TPLF fi marii nagaa irratti bakka bu'aa kan ta'an obbo Geetaachoo Raddaa ergaa fuula Tiwiitarii isaanii irratti barreessaniin Tigraay waliigaltee nagaa buusuu Pretooriyaatti mallattaa'ee amanamummaan hojiirra oolchuuf meeshaalee waraanaa gurguddaa qabdu dabarsitee kenniteetti jedhan. Kanas gareen to'annoo gamtaa Afrikaa qaamolee lamaan irraa babba'ee fi kan aangaa'onni dhaabbata IGAD keessa jiran taajjabuu gabaafameera. Sagantaa kanarratti bakka bu'aan humnoota Tigraay Mulgeetaa Gabrakristos adeemsi meeshaa lafa kaa'uu eegaluun nagaa buusuuf ijoo akka ta'e dubbachuu isaanii Rooyitersitu gabaase. Qaamoleen lamaan erga waliigaltee nagaarra gahanii baatii 2 kan ta'e haa ta'u malee meeshaa hiikkachuuf humnoota kan naannicha keessaa baasuun yeroo jedhameen ol fudhateera. Torban muraasa darban waraanni Eertiraa magaalota Tigraay keessaa boosaa jiraattonni ibsanis naannicha gadhiisee ba'uunsaa hin beekamu. Qaamoleen lamaan walgahii si'a 2 Naayiroobiitti taasisaniin waliigalticha hojiirra oolchuuf waliigalteewwan garaagaraa irratti wal ta'aniiru. Sirni to'annoo hordoffii mirkaneessuu waliigaltichaa torban 2 dura ture Maqaleetti kan ifa taasifame. Haa ta'u malee ammas taanaan Itoophiyaa waraana guddaa fi olaanaa ta'e kan Oromoof Oromiyaa irratti banteen hudhamaa jiraachuunis ergaan takkaa gabaafamaa jira. Gama kaabaan qilleensi nagaa wayitaa bubbisu Oromiyaatti ammoo lola jibbaataa jechuun waraana kan bane mootummaan Itoophiyaa nageenya biyyattii keessatti uumamee gara boqonnaa waaraatti ni dhufama jedhamee abdatamuu dhabamsiisaa jira. Waraanni fuula addunyaa duratti qixa argamuu qabuun argamuu dhabee sagaleen isaa ukkaamamee kan waboo fi mootummaa Itoophiyaa gidduu ammallee jabaateetti fuun biyyattii keessatti buqqaatii fi dararaan daangaa darbe akka jiraatu taasisaa jira. Nagaa gara kaabaatti bu'ee Oromiyaatti fiduuf akka qabu karaa adda addaa aangaa'ota PP'tti namoonni fi qaamoleen addunyaa hedduun wawwaatanis waboo dhabamsiisu malee dhaadannoo jedhuun lolli jalqabame jabaatee itti fufeera.